Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu ilmaan Oromoo qaqqaalii fi gaarii warroonni tiktokii fi wantoota garaagaraa jalatti argamtan hundi keessanuu akkam jirtan baga jiraatan isin jecha gaafiilee hedduu na gaafatanii san keessatti irra deebisee waan isin dhaamuu barbaadu yeroo viidiyoo takka hordoftanii haga dhumaatti viidiyoo san daawwadhaa hin hinfatina. Irraa fayyadamta waan ta'eef hin hinfatinaadha haga dhumaatti viidiyoo san hordofaadha bu'aadhaa buufatanii erga viidiyoo san haga dhuma daawwatanii booda gaafii isin gaafachuu qabdan gaafatanii garuu viidiyoo sana hundi muraasa laaltanii gaafii hin gaafatinaadha. Dhiifama akkasitti hubadhaaf ni jedha. Gaafiilee waa'ee aartii kanaa wal qabatee kaleessaa fi deemgadda maxxansirratti irra hedduun akkamitti baafannaa akkuma caallee baanaa jecha jettanii garuu ani har'a viidiyoo waraabessi jedhisee ture haga biyyakkuma guututti akkana obsanii qabatamaan akkana isinitti agarsiisuu jedhamedha. Garuu karaa garaagaraatiin yuutuubii keessatti illee barreessitan argachuu dandeessan akkamitti akka maallaqa lafaa baafatanii ni jedha. Akkuma isinillee immoo haaromsi isinirra haa jiraatu aappii kana haaromsaa irra deebiidhaan akka haaromsitan isin gaafata yoo haaromsitan bakka kanatti bakka baalaansii jedhu kanarratti warri irra wayitii cuqaaftanii bakka kanarratti isinii baase jecha akkaawuntii baankii isinii baasa filannoo lama isinii kaa tokko paayipel kan aappii paayipel yoo banattanii qabaattan aappii paayipel irratti biyyuma barbaadan keessa yoo jiraattan guutumaa guutuutti argachuu dandeessanii jecha biyyuma feetan keessa jiraadha. Kallattiin akkaawuntii baankiilee garaagaraa isinii kaa'uu danda'a achirra dabarfachuu rakkinuma tokko malee achirra dabarfattanii jechaadha. San waan ta'eefuu kiyya amma waan san hin guunneefuu kuma yeroo guutetti amma 100 qofatu hir'ateera. Yeroo kuma guutuu kallattiin akkaawuntii naa ka'a jecha as jalatti akkaawuntii fi paayipelii naa ka'a. Biyyuma feeta yoo jiraattanii irra dabarfachuu dandeessanii na amanaa sanatti yoo sanis wanni jettan immoo yuutuubii keessatti yoo barreessitan maqaa isaa yoo barreessitanii akkamitti akka fudhattan sinii himaa jecha inni gabaabaadhumatti akkasitti hubadha. Akkamitti akkasumas immoo gaafii iimoo keenya akkamitti ka sagalee nama jeequsan xirrii iimoodha ka miseejii nama dhufuu fi kan yeroo bilbilamu ka duraanii san hedduu nama jeequsan akkamitti jijjiirachuu dandeenya jedhee gaafii naa dhufee jira. Gaafii saniif immoo deebiin iimoo keessa seentanii erga iimoo keessa seentanii bakka tana cuqoftanii siitingii keessa seentan erga ammas siitinguma keessa seentan jechaadha. Erga siitingii keessa seentanii bakka tana seentanii asirratti yeroo seentan ka jalqabaa kana ka wanniiti kuni kana akka sagalee miseejii yeroo isin dhufe fakkeenyaaf amma kan miseejiiti kun kan miseejiiti kan miseejii ka barbaadan ka jiru sana asirra taa'a jecha asirra taa'a. Ani immoo kanarra kaadhee jira hedduu kanuma barbaadan irra kaa'achuu dandeessan. Ka sagalee yaamummoon bakka lama jira tokko kana jechaadha. Bakka kana mallattoo diimaa irra isinii kaa'aa akka isin rakkifneef bakka tana jechaadha. Asirra kaa'attanii xirrii yookaan sagalee bilbilaa kanuma barbaadan irra kaa'achuu dandeessan kanuma isinitti tola irratti gabaabaadhumatti ammaan akkasitti sagalee nama hin jeeqne irra kaa'achuu dandeessanii bakka lamatti ammas asittis gadi dhuftanii akkasuma irra kaa'attan jechaadha. Bakka sana kunis kan miseejiiti kunis kan miseejiiti jechaadha kunis akkasitti ka iimoo akkasitti san fakkaataa isiniin jedha. Sanitti aansuudhaan wantoota garaagaraa yuutuuberiin garaagaraa tiktook warroonni adda addaa yeroo waasnii gadhiisanii akkamitti viidiyoo salaaltanii fa wanni bilbila keessa sirreeffachuu dandeessan ka jedhu asuma isin garsiisa. Sun karaa fakkeenyaaf amma yuutuubii keessa seeneetiin erga yuutuubii keessa seeneen booda yuutuubii akkana dalagsiisan jira. Yeroo yuutuubii dalagsiisu kana bakka tanan tuqa jecha bakka bilbila bakka tanan tuqa. Dhiifama mallattoon ta'udha. Bakka kana cuqaasa jecha bakka kana yeroo cuqaase akkanatti naa dhufa. Yeroo as dhufaasuu kana as dhufeetiin asitti amma fakkii argaa jirtan fakkii yuutuubii kanuma fakkii hundaa'uu jecha asirra cuqaasna. Ergasii ka gara gadii kanarratti cuqaasna jecha asirra cuqaasna. Asirratti gaa cuqaasni akkasitti xiqqeessee nu baasa. Maal goonaan iskiriin isaa kana akka barbaannetti akka sochoosnu of ol xiqqeessine jecha viidiyoo san qofarra kaa'anna jecha. Fakkeenyaaf makinoo kana
akka fedhatti sochoosuu danda'a jecha quba keessanii akkana tuqxanii YouTube kana bilbila kiyya keessa seenee fa'aa iskiriina isaa akkasitti xiqqeesse kana olii fi gadi sochoosuu danda'a jecha bakka feete akkana bilbila keessan keessa seentanii seetingii sirreeffachuu barbaadanis bilbila garaagaraa kan lakkoofsa sirreeffachuu barbaadanis YouTubein dalagaa jedhama gabaabaadhumatti viidiyoo YouTube irratti dalagsiisaatuma waan barbaadan miidhagfachuu dandeessanii jechaadha akkasatti viidiyoo karaa salphaan sirreeffachuu dandeessanii warroonni namni YouTuberoonni garaagaraa waa hojjetanii viidiyoo isaanii sallaaltanii fa bilbila keessan sirreeffachuu dhugaamoo kijiba ka jedhu san akkasatti irraa adda baafachuu dandeessanii jechaadha. Sanatti aansuudhaan warroonni aappiilee intarneeta firii dalagan istiizii sawaa moobaayilii zayinii moobaayilii fi zayinii fi sawaa kana sadiin ani aappiilee hedduu buusan jira ani ammaaf moobaayilii fi zayinii waan irraa na jalaa gubatee jiruufu sawaa qofan jira sawaa qofan qaba sawaa fi jaawii qaba sawaa fi jaawii irratti gonkumaan dalagu kana namni hedduun gallakkisaa jiran garuu aappii qabbuusee ilaaleen jira hin dalagu shawadamina garuu sawaadha ka zayinii aappii kana xiqqoon shakka aappiin kun xiqqoo takka yoo waan dalageefaa fakkaata san yoon taane immoo wanni isin baruu qabdan wannumti firii dalagu kun gonkumaa hin dhiyaatu maali kaampaaniin yeroo oomisha gallakkise kaampaaniin biyya kana ka bilbila san ni cufan jecha dafanii cufan kasaaraa waan irraan geessu warri moobaayilii fi zayinii qabdan hedduu isaanii gallakkisanii jiranii yeroo hedduu haaromsaa jiran as keessa seentanii ka zayinii kana fakkeenyaaf amma ka zayinii ka moobaayilii gosoota firii hedduu jedhanii baraxasanii jiranii garuu kanarratti yoo xiqqoo isinii dalagu ka fakkii ibiddaa qabu kanarratti sawaa sama jira ture garuu hin dalagu sawaarratti moobaayilii zayiniis akkasuma wantoota hedduu gallakkisanii jiranii garuu hin dalagu yaaleen jira ka zayiniillee hin beeku gaa zayinii fi moobaayilii waan hin qabneefu warra zayinii fi moobaayilii qabdan aappii kana buufadhaa yaalaan siniin jedhaa san caalaa garuu riyaala 60 warra Suudii keessa jiraatan baatii tokko fayyadamtanii asirratti dalagsiifachuu dandeessan jechaadha warri zayinii fi moobaayilii fayyadamtan kanarra dhahattanii riyaala 60 baatii tokko guutuu isinii dalaga banaa jechaadha riyaala 60 san sooshaal miidiyaa isinii kenna garuu hundarratti aappii kana fayyadamtanii akka gaarii isinii dalaga rakkina tokko malee ka firii kuni gonkumaa abbaan fedha yoo kaampaaniin tokko har'a oomisha gallakkise biyya kana kaampaaniin biyya kana keessaa masmarri san harkaa qabu dafee cufa jecha kasaaraa waan irraan geessu akka duraanii miti amma hammaataniira waan ta'eefu firii sanirraa yoo of qusattan gaariidha riyaala 60 warra Suudii keessa jirtan baatii tokko sawaa fi moobaayilii irratti fayyadamuu dandeessanii isiniin jedha galatoomaa viidiyoon kiyya isinitti tole laayik sheer sabiskiraayib gochuun dagatinaadha gaafii qabaattan karaa garaagaraatiin na gaafadha waan dandeessanii deebisa galatooma.